sanan hojjedha yeroo maraayyuu abbaan kan kiyya poolisii ture namichaan bira hojjedhu maksasii fudhatee qofa deema urufaa jechuudha poolisii ture nyaata fattaa yoo beektanii ijoolleen biyya arabaa deemu jirtuu ni beeku fattaa jechuudha baay'een hojjedha sa'aanii 10 fudhatee qofa deema kanan ganama ka'eessa karattafee miicee misaa hojjedhee kana bira dabarsa beekta yeroo sanitti mindaan kan kiyya 800 ishiin garuu 200 fudhattii jechuudha kan ishiin hojjettu misaadha misaa sanarratti gattee maqaan ishii Zeenat jedhamti Zeenaati please maamati ya dubbisee hin beeku mee bilbilatti naa bilbili jedheen beekta yoo nani dubbisu hoggaa tokkicha sanii daqiiqa 5 naa kenna bilbila qattitaa jechuudha haadha koo dubbisuudhaaf daqiiqa 5 isaayyuu ji'a keessatti si'a takka kanan dubbisuu jechuudha gaafa kana niiti biirootti irra deddeebi'ee gaafa ni maddu siiftaa hojjedhu siiftaa ubaatu gara biyya keetti galii tikkeetti muradhu naan jette beekta hayya jedhee bakka anis xiiqiin itti deeme hin hojjedhuun jedheen bakka maaliif bilbila kanan itti fayyadamu harka isaaniirra isaayyuu daqiiqa 5dha ani har'a nama maatirraa addaan bahee jirudha jedheen itti dubbadhe gaafa kana maatii kiyyaaniin mana naa qayyaruu didde jedhee daqiiqa 5 keessatti maazariitti gaafa nimu maazariin qaaman deemtee haadha mucayyoo sanitti himatte ishiinan jirjiirab jettee maal jetti mucayyoodhaan dawwaltee fi ani garuu arabeenan dhagaha alatti gadi baasi jettee alatti gadi baasi jetteen paaspoortii kee naa kenni jedheen beekta alatti gadi na baasus paaspoortii kee naa kenniiti iddoon barbaade deema hojjechuun barbaada kansaleeshinii kiyya naa kenniiti jedheen beekta sirumaayyuu kansaleeshiniidha fi paaspoortii barbaadda naan jette beekta naa dawwaltee bilbila isaatirratti jechuudha sar jetteeni isa hiyyama tabiin jetteen xarshiin Itoophiyaa jetteen kali agraat killoo jetteen beekta arabiidhaan wayyaa kan kiyya akkasitti barbaree laale beekta wayyaa kan kiyya jechuudha gaafa kana moobaayilii mucayyoon naa dhoskitee naa kenne naa bitte sana moobaayilii san achi keessa poolisiin dhufee yoo ati mana kana seentee hojjenni hin hidhamtaa naan jedhe na hidhaa waggaa kaan immoo biyya kiyya nagalchaa malee bakka kanan hojjedhu hojii naanatti baay'atee osoo hin taane maatii kiyya hin dubbisu daqiiqa 5dha kanan dubbisu kana bilbila naaf hin kennanii deebi'an immoo hattuudha naan jedhanii bilbila kiyya halaan humna kiyyaan bitee narraa fudhatee jedheeni faxuura qabda naan jedhe nan qaba jedhe gaafa faxuura san itti kennu ni ilaalee moobaayilii sannaan deebisne anis achumarraa nan dhiisee deemee obboleettii isaatitti bilbilee koo fudhadhu jedheen obboleettii isaa dhuftee na fudhattee sammuun birrii 2 jechuudha anatti birqii taate beektaa jetti waggaa tokkoo fi ji'a tokko taa'e namni hindoomii hin beekne hin jiru misaa irratti hindoomii qursii irratti hindoomii iraata irratti hindoomii mana san keessatti hindoomiidhaa fi chabaabii bichaatu hojjetama wanni biraan hojjetamu jechuudha ishiin ofishiiti kan ganama baatee galgala galtii ijoolleen mana san keessatti chabaabii qofaan nyaatu ijoollee xixiqqaan jechuudha ani maagineetinaaf ta'e yaa rabbii kiyya bakka kanaan nageesseti nangatiin ani hin jedhe beekta waggaa 2 gaafa fixuu madaamiti gaafadhe madaamii Itoophiyaan koronaa waan jiruuf Itoophiyaan galuu mana naa qayyarii jedheen hayyee jettee waggaa 2 saniif ji'a tokkotti biirootti na deebiste gaafan biirootti deebi'u mindaa ji'a 3 fudhadhee deebi'e mindaa ji'a 3 sana mucayittiin biyya keenya birrii naa ergii maazarii faadhafis dawwaleetis hin beeku naa ergi jedheeni bilbila isheerra fudhadhee naa dawwaltee birrii siifan ergaa haadha kooti immoo akkasuma mana ijaaratii ture birrii si ergaa waan akkanaatti hojjedhu jedheen itti himee ture hayyee naan jettee mana hojii tokko na galchite mana hojii nagalchite manni hojii nagalchite namtichaan ani bira galee ijoollee 17 qaba niitii 5 qaba
kanan bira galemmoo daa'ima takkitti qabdi. Burtukaaniin jedhee oyyee jennaani madaami teetitti niminiitoon gaafa madaamin tantee irra gadee baate aniif si'i sawwa naan jedhe akkas naan jedhe baabaan jedhe ani hanan dhufe hojiidhafi malee waan akkasii raawwachuudhafi miti. Fedha isaa yoon barbaade Itoophiyaan kiyya guute jira. Ani Itoophiyaadha hin dhufu. Siif ta'u naan hojjedha. Yoo siif hin taane gara biiroo na deebisi jedheen beektamu. Hayyee naan jedhee haga ji'a 3 haqqaa manaa hojjechuusitti waan tokko natti hin dubbanne gaafa haqqaa manaa hojjechiise ji'a 3 guutu balbala kutaan kiyyaa fi kutaa isaanii akkasitti walitti bahaa kutaa kiyyatti wayyaa tokkosaa akka caarra ta'ee mucayyoo deemtee haadha wajjin jechuudha iddoo biraa deemanii gara kutaa na bira dhufe. Na bira dhufee toggaanani wayyaa tokkos harka na qabate beekta guyyaa tokko guyyaa 2 irran taree fi Please baba mataa na dhukkubsiini jedheen hin gaafadhe na dide beekta. Achuma raanaan uutii harka isaatirra godhe yeroo isaanitti jechuudha. Maaliif uutii kana maaliif harka gubate jechuu dandeessi namni sababa tokko himachuu danda'a. Yeroo isaanitti bilbila reefuun addisii bitadhee viidiyoo waraabuun beeku aadiyoo waraabuun beeku achuma raaniin lakkoofsa sana maqaa wannoo jedheetiin jira bilbila keessa sagalee kiyyaaf kan isaa akka waraabuun intini viidiyoon noo tokko tuqee sagalee isaatis waraabe. Dhoskaadhaan aaniif si'i hin jaawwaznaa gaafa ishiin biyya biraatitti galte aniif si'i mana kana keessa jiraanna. Intalli tiyya si jaalattii naan jedhe beekta daa'imni isaa. Achitti illee jechuuf. Achi baay'ee tokkoon cannaqamee yaa rabbii kiyya maali wanta akkanaatirra na hooftaa caarran kiyya maalidha jedhee baay'ee tokkoon ofitti gadde yeroo sanitti halkanii guyyaan boohatii ture. Yoo nyaadde bakka yaanni isuma biraadha. Maallaan jedha laata yoo jaartiin gaafa na biraa baateen jedha. Ishiitti yoo nimadde waan hin taane naan jetti. Duraan barsiisaniiti naan jetti. Gaafa kana mucayyoo Itoophiyaa keenya bira nageesse birrii naaf erguudhafi. Ishiitti himachuudhaaf ishiin edaa gwaaddanyaa isaati. Baaba miyyaadha. Inti ishta kole iskiti sakkartimmichi naan jette beekta Itoophiyaa tanteenya. Afaan Amaariffaa haasofti. Kiif iskitiin jedheeni iskitiiton ishtakolii manii ziyaada xallaataa naan jette beekta. Kuni kan achitti duratti tarteedha han duratti achitti barteedhaan jedheen beekta. Kana keessa ji'a 7 hojjedhee gaafan ji'a 7 hojjedhu. Emoji boichaa dhiisaa jiru. Tiktaakiin nu adaba seera isaa miti okay. Taaptaan godhaa koppii dhinkii godhaa barumsa siniif haa ta'u emoji boichaa dhiisaa. Yaada kee yoo dandeesse gabaabsuu yaada tokko. Hayyee ji'a 7 hojjedheetiniin ji'a 7tti niititti sukkaara qabdi. Balbala cufadhee gaafan taa'u gaafa naa agartu maaliif balbala cufattee naan jettee na waamnani. Yeroo ati deemtu yeroo maraayyuu nama romsiisaa. Yoon sitti madde ati waan hin taanetti yaadda fananiin jedhee beekta. Akkasuma waan hin taanetti yaaddee mucayyoo biirootti dawwaltee yoo burtukaan bakka kanaan baasne yoom sabti yoom juma ahad reeffa ishiin gara Itoophiyaa sii galcha jetteen. Guyyaan maara mastaroo kan hoggaati yaa maaramii nangatiini. Ani waan hundarraayyuu sidha kanan qabu jedheeni maaramii kadhadhee solotiin godhee achi jaarti sun amma guyyaa jumaa akkas naan jettee qidaamee lafa oolee Sanbata gara biirootti na geessitu malee hin jedheen beekta. Gara biirootti sin geessu asitti mana kontiraata sii fideetiniin mana kophaatti sii qabee bakka kana teessa haadha manaa kan kiyya taataa naan jedhe ammas ilal jaarsichaan. Hin barbaaduun jedheen. Qaxxitaa biirootti na fidde biirootti na deebisii jedheen. Niitiin biiroo immoo gaafa achi wannoo jettuuf ana na bira fiddeen dhufiin Itoophiyaa galchii jetteen. Leesh birriin kan kiyya ji'a 3 bira jira. Yoo ati ji'a 7 hojjette malee birrii kana siin galchu naan jette beekta. Ani birrii sannaafaa galchitu kana ji'a 7 sana zim jedhee hojjechaati ture. Ishii jettee gaafa ji'a 7 san guutu birrii sannaa galchi jedheeni. Isiin warri Itoophiyaa dhufte naan jette gaafa ji'a 7 san guute dhufe. Paatistaanii barbaaduudhaaf dhuftan malee hojii barbaadu hin dhufne naan jette beekta. Ishiin garuu intala Oromooti deebi'i dubartii akkanaati obboleettii akkanaaf jalaa qabdi beekta. Waan akkasii naan jette akka naman dhageenya mataa kiyya gadi qabadhee zim jedhee achi mana hojii tokko na galchite galanni isaan badini ogaa afur hojjedhe gaafan biyya Itoophiyaatti galu baay'een dhiphadhe ammas ogaa arfasan keessatti. Gaafan biyya galuudha ka'u ji'a 9ffaa keessa nan gala jedheeni haga ji'a 1 makaraa na agarsiiste beekta.
har'a naan jetti boru naan jetti iftaani naan jetti na dhiphisaati turte gaafan xiqqoo turu ishi baqqaa jedheeni nan gala jedheen nyaatan dhoowwadhe beektaa nyaatan hojjedhuun jedhaani gaafin immoo ashabon jalaatti baay'isee beektaa akka isaan na galchan jedhee achi gaafan biyya galu jiruutta seene namni jireenya hin beekne hin jirtan dhiira bara kanaa keessattu akka surree 400 har'a bitamee tomboru jirjirramu kana loon isaarraa yaa'ee jechuudha jireenyatti galee akkasuma maatii keenyatti waraqata ergee maanis wajjin jireenya jalqabee yeroo sanitti baay'ee tokko ulfaataadha haalli biyya keenya salaaletti unkaan makiinaan kan deemu miti ilmi namaatu galeetu rool deebuun namatti ulfaata baheetu jechuu gaafa seenuu yeroo sanitti maatiin kan kiyya ishiinaan jedhanii ani finnis waliin mari'annee sila biyya kanatti gaafan deebi'u jireenya wajjin jalqabna jedhee dhufee jedhee yaada kiyya jirjiiree gara jireenya itti hojii seene gaafa seenee ji'a tokko wajjin taa'u yeroo kana jaarsi kan keenya irra gadee hin buune haalli biyyaa baay'ee ulfaataadha beekta gaafa kana birriinaan of harkaa qabu ani kanaan dura maatii kootiif hin hojjechaati ture haadha kootiin mana ijaare nama gargaaratiin turre haadha koo malee jechuudha amman imaaraati keessa waggaa 6 taa'e gaafa kana birriina harka jirtu na harkaa qallannaanin biyya arabaattiin deebi'a jedhe waliin mari'adhe hayyee ishiinaan jedhe gaafa ishiinaan jedhu maatisaa biratti qalabatiin haa godhe je beekta qalabatiin haa godhe biyya arabaa kanatti ji'a 2 fi torbee 2 isa bira taa'e biyya arabaatti deebi'e jechuudha biyya arabaatti gaafan deebi'u dhufee ji'a 3 haga ji'a 4tti nagamoonna waliin haasa'aa ture gaafa ji'a 5ffaa isaa guutu riyaa gaandanyaa biraa baafate beekta anaanii kennaa tanti yaanisi maleen qabu yaaduma suura kiyya waliif gadi hoofanii naan jedhu gin ani dhufee nama 10 meeqan na dubbise nama 12 na dubbise mucayyoo takkitti amma fudhatte kana nama 13 na dubbise jechuudha karaa keessa dhufanii maalirraa qabda abbaa manaa kan keenya naan jechaati turan beekta Agay motti bilbileedha. Ayye. Golfita. Copy linki godha taap godhame dhugaa mudannoo by the way naman ko aksiisu. Maal golfita? Serious. Waan akkasii baay'ee itti fufi gabaabsu yaaletti. Abbaan barbaade kolfuu dandeessi beekta ani garuu ilma namaatii fi saaxiluudhaaf miti kanan asirra bahe dubartiin akka kootii ani dubartii irra hin dhaladhe dubartiin akka kootii irraa yaa barattu fanan keessattuu dhiira bara kana ani birrii kenneef jedhee isa waqqasuu osoo hin taane inni har'a jireenya isaa jalqaba jedhee waqqasuu osoo hin taane kan akka anaa maayyimiin oggaa kaan immoo kan akka anaa dadhabduu irraa barattu fanan dadhabduu yoo isin hin jedhu immoo sammuun kiyya dadhabee osoo hin taane jireenya kiyya bultii